kam jirtu daawwattoota keenya baga nagaan dhuftanii. Ani maqaan koo Gabrii Amaanin jedhama. Hojjetaa misoomaa ganda haroo Billaallooti. Amma iddoon itti argamnu kun naannoo Oromiyaa godina Arsii Aanaa Xiyyootti ganda haroo Billaallootti argamnu. Kaayyoon asitti argamne akkamitti hoolaa haala fooyya'aadhaan furdisuun danda'amu aaddee masaratti irratti isinitti agarsiisna. Warri kun yee warri kun nagaartu akkam fayya hora nagaartu akkam gaari jirra har'a asitti kan argamnee fi hoolaa akkamitti akka haala fooyya'aadhaan gabbisnu yookiin furdisnu muuxannoo isinirraa fudhachuudhaa fi kan dhufne jechuudha. Kanaafuu eeyyamamaa miti. In dandeenya irra caalaa masarratitu beekaa ati agarsiisuu hin dandeessu hojii kana. Agarsiisuu nan danda'a. Maan rakkoo qabaree kootta alaala. Kinooti oolonni adallabaa jirulleetta ammaa laaluu hin dandeessa siniif hambana. Kanniin adallabaa jirra. Gaariidha. Oolota meeqaa kan amma furdisaa jirtan? Oolota ja'an amma mana jiran. Tuuwwan an gurguramanillee jiru gurgurree jira. Tole addeema sarratti amma hoolota akka furdisaa jirtanii nutti agarsiistanii jirtu. Amma mee akkamitti hoolota kan akka furdisaa jirtanii fi rakkoolee isin mudate nutti himuu dandeessanii? Akkaataa itti leenjii furanneen hoolota kana dallabaa jira. Nyaata madaalamaa kennaaf jirra. Nyaanni madaalamaa sunis kan akka fiinoo, kan akka faaguloo, kan akka soogiddaa, kan akka margaati. Rakkoon tokko bakka oolanii fi bakka bulan addaan baasu dhiisuu. Nyaatanillee nyaata isaanii qulqullinaan kennuuf dhiisuu rakkoon isaanii. Kan dhuganillee bishaan isaanii qulqulluu tokko kennuuf baanne rakkoon itti dhufa. Waa'ee fayyaa isaaniitiin sakatta'u gizee hoolotiin tun hin nyaatti fi nyaattu laallee yoo sakatta'u baanne hoolotii kanarratti dhibeewwanii jechuu danda'a. Akkamitti akka hoolaa furdisaa jirtanii nuuf tiimtanii jirtu. Inni kunis akkuma nuuf ibsitanii nyaata madaalamaa fi nyaata margaa kennuudhaan akka furdisatanii nuuf ibsitanii jirtu. Dabalataanii rakkoo hoolaa furdisuun wal qabatee jiru irratti immoo rakkoo muraasa nuuf kaastanii jirtu. Rakkoolleen kunis kan jiran tokkoffaa iddoo bultiitii fi oolmaa qulqullinni isaa eeguu dhabuun, lammaffaa immoo nyaata gahaa kennuu fi dhabuu fi yaalaan wal qabatee illee hoolota kana guyyaa guyyaan sakatta'uu dhabuun rakkoo hoolota furdisuun wal qabatanii jiranii. Mee amma akkamitti ulaagaa hoolota furdisan ittiin filattan nuuf ibsuu dandeessani? Ishii isiniifan ibsa. Ulaagaan hoolotii itti furdisuu dandeenyu waa lama. Tokkoffaan kan manaa yoo ta'anii hoogaanii jiraataniin adallabuu hin dandeenya. Kanan biraa immoo kan gabaabinoo ta'anii duraan dursinee qaama isaanii ilaalluu qabna. Qaama isaanii jechuun ijjannoo isaanii fayyaa kan ta'an. Deebinee immoo hoolaa itti furdisnu qabnu taane kan ji'a ja'a waggaa tokko kan ta'an ilkaan isaanii ilaallee akkasitti bituu hin dandeenye. Akkuma isin nuuf ibsitanitti hoolaa tokko yemmuu filannu yemmuu horsiisna ta'e akkasumatti gurguruu irra furdisnee yemmuu gurgurra ta'e bu'aa keenya nuuf dabala jechuudha. Kan biraa immoo yemmuu gabaa dhaabbinna yemmuu ta'e ulaagaan ittiin nuti filachuu qabnu tokkoffaa dhaabbata isaa kan qaama babal'atu kan lafee babal'atu. Filachuu hin dandeenya. Dabalataan immoo umrii isaa ilaallee filachuu hin dandeenya. Kana jechuun hoolaa ilkaan isaa ilaaluudhaan hoolaa ji'a ja'a hanga waggaa tokkoo gidduutti argamu ilaallee filachuu hin danda'amu. Gama biraatiin immoo hoolaan ilkaan isaa hin sharafne yemmuu ta'e tokkoffaa hoolaa ijoollummaa qabu dafees guddatas dafees furdatas. Gama biraatiin immoo foon isarraa argannullee qulqullina gaarii qaba. Yemmuu ilkaan isaa ilaallee kan sharafe ta'e immoo dafee furdatee nuu bahu irratti illee baasii nutti dabala waan ta'eef yaada gaarii nuuf kaastanii. Mi amma immoo iddoo hoolaa itti furdistan nuuf ibsuu dandeessani? Bakka fincaan isaanii hin cinne bakka irraa gadee ta'etti mana isaanii ijaaruu fi wanni isaanii bakka akka aduun hin agarre akka gaaddisaati irratti gadi ijaaruu wanni isaanii. Nooti ilaaluullee hin dandeessu achitti. Iddoo isaanii itti furdisuuf barbaachisu nuuf ibsitanii jirtu. Amma immoo nyaata akkamii akka nyaachistanii fi hangam akka kennamuu fi qabu nuuf ibsuu dandeessani? Kan isin ibsu nyaata yeroo gabaabaa keessatti nuuf furdisuu
dandau kennu fi qamna innis nyata akka marga nyata akka fagullo fino ola takkaf kilograma lama agasadi kennu fi qamna nyani nu kennu tokofan fagullo da lamafan furushka da devse marga kana qarattaf de taddan kenninafi marga malifin marga dashoje da ei kun moyo amoleje ama katani tochata moyo fagullo da molossasi da noriya da bojida kana kana kessa da wata kessa qabaye ai gari da kana funya ta madallama da yacu eh nya ta madallama funya ta marga kana wali magalatti kolan tokko kilogram la manga sadidi yatti mukin tanifkan nyata madalaman kuni hangam isa kana kessa tokko aga tokko afri kenu fi dandenya kawani mo marga kenu fi dandenya kilogram tokko tokko afri yacu wangari nu kastani amma nyata gosakami fi hangam kanu kin tanis nu kastan kan yacun nyata madalama fi nyata marga kilogram la ma sadidi holan tokko guyatti argatu qaba kana kessa nyata madalama kilogram tokko tokko afur holan tokko guyatti morgatu dabalatan immo kanafe kilogram 0 tuqaja nyata margat jechu da kan kintanif akkasumas bishan immo akka hanga barbadan guyatti akka bishan qulqulud yestanif nu fi ibstani jertani kanafu wangari da wannamni rabaratu gama brati namammo kanin fi ibstan holota furdistan kana immo furdistan iron turti sani je ame kanga me qati kan turtistani itin burgaba fi yestan kumandurati sini ibsetti nyata gayo kaninefi ji asadi angaji afuriti gaye gabaye sudandin bola tokko kan yero ji asadi anga afuriti furdate kan nubo nyata amadurati lako stuktan san yemu guyatti argatata e holansun furdate gabadaf gahun danda me amammo hala fayya asani akamti egdu akamti sakattatu no fi sudandisu tokko fayya nyata ga qopesine fi yonya chudid lamma fa bishan kenine fi yo inu gudid sadafa hala abanna sa yo abanna ni chudid addan basne mana yalati na qoqan holan nyata guyan dia tu san yo seran nyatu dite lamma fa mo bishan dia tu sanis yo gudite fi halid abanna sa kanutin tolle mutae hola san kobatti basne tin mana yala gisu qamna no injetan injirtu kuni gari da me amammo holata furdistan kana esatti gesitu esatti gurgurtani iddoti gurgurtani fi bua sawo bektu esakana nu fi sudan desani daldalton ufanite asumatinu rawitatu moyo sa aga basne mbena waji agatti basne mbena yonu wa ta ufani wa waligala nimbita to tawba ta salla si sagure snuti wa sa ingurgurra demneto moyo devse ya bua ba gari qab holoti adallu bua ga gari qab ori ojeninu garu namnuntu akka kenya kanatte odo jabate ojjate bu arargate baaye gari danje bu an rargannu baaye gariya bu an rargannu si yau gize wanni jene jolle kenya sittin barsi fanna bu asani santechimne madabar bittin bitachun dande tole addem saratarra hola furdisu ratti tanno gari ndawrstani waundafu galata gudda qabdu naganu turaka eshi ka tole ulfada sinis qwasena dura bunobdani